Kooyyuu Kiristoosiin kutaa kootiif shintibeetii koo bichaadha dhabame booni bakka hunda jira. Garuu sodaa kaameraan qabaatin ishee yaada isaaniitti zim jedhu waan barbaade godhadhu nyaadhu nyaata irratti isaasitti dubbannaan biirootti deebi'u. Illee jalqaba akkasumatti as sodaachaa ture kaameraa. Seenuu gara maaliif filaa daa'imni hin jirtu maaliif kaameraa mana keessa kaa'anii keessaan Daa'imni hin jirtu jirtiim daa'imni. xixiqqoo miti kaa Hogguun dhufa waggaa afuriiti mucaan macarrashaa sababa sanaa firee laalu. ishii maal jettee dura na jalaa bade Maal siin jechuudha fayyoo. Siin jechuudha fayyee kennu. Kenna oofo irraas ta'e lakkaadha koo abshir boonii koo abshir ishii garuu obsa naam uffata tokkoon kenna ka'ee dhaqee uffata maal naatiin siin jenaa. uffata naa kennedha barbaanne zallee irratti waaqa galgala nyaata dheera fuudhatee itti nyaata naa hojjete irrattu galgala nyaata galu nyaata fuudhatee nyaata naa hojjete Eeni saruu koo boonii koo aizzoosh. Homaa miti giiftii koo dhugaa bareed waaqayyo. siir Aizzoosh. Kennaan ciraaroodhaan jette miti kunoo shaashitti dadhe giiftii mana itti nan arrabsin. Homaa miti saruu koo innaa amma danda'ametti ati jalaazim jedhi marsi jala hin deebisinii. Ishee jiru waaqayyo isaatti hundee suuraa waaqayyoon tobsa siifaa kennu kaa maal siin jenna ree. Aizzoosh. Inta bareede miti yaa. silaalee hin bareeddatta loo yaachii Amma sirraa bareeda atamma isa yuutuubee si caqacaa qeeree dhugaa sororaa hin canne qabe sirreessinaa qazzennee namoota gaggaafanne ishii. ishii ka itti dadhabeera waan ta'eef Anu waan torbee lamaayyuu kun sa'aatii isaan ishii keetii ittiin dhiisira. taateefi Isaan keetii saqaasaa dhiisi. Katana artistee inni hattaniti gaafa jirti akkatti inni nama dhiifarfasiisa. Dhugaa Kiristoos kennuu na sodaachisin qabas gaabeera. Garaa katatte nama hojjetta. Akka booltanii jirtaa seenaa inda kennaawii noori siin jenne akkami jirtaa. Akkana akka Namni immoo seenaan si beeka. Intaloo namni immoo si beeka as jalatti. Kennaa na tana beeku wasatti kaya beeka. na beeku kayaan isaaniiti hawwiyyee koo noori anaa dhufu geettii koo akkam oolte fayyaa keetii. Feebesii taate kennu. Anuma keetiin ijoollee intala Oromoo jedhani intala Caaleedha isaanii sheer godhiif naa dhuftu as jalaa barreessitu. eewu Caaleedha sheer godhiif karaa isaa ilaala jira gala. qalamii nama diib ilaala hoggaa namni si bira dhufe jira Akkamti galata qalamni waaqayyo olman kamii baga jiraata hawwiyyee koo kan wajjin qalamii akkamitti dibu argaa jirtaa amma waan gochaa jiru. argaa hin jiru.